jechuun kun jira dhiiroo akkas jechuun nam dhiiraa takaayaa kaa nam dhalaan yookaan biraan akaayin akaa jechuu miti namni dhiiraa yeroo laman sobamu jechuu akka jechuun yoo tokko sobamte lammata irra deebiteen sobamtu jechuu jecha kana maantu Oromoo jedhe Oromoon jecha kana akka hayyuu jedhe yeroo lamaa miti kudhanii ol sobame akaayin lama dhiira jalaan gubattuu miti kudhanii ol gubattu Oromoo jala numa kana na dabalate anammoo keessaa ba'ee qabsoorra jira yoo si taate malee har'a wannan jechuu fedhu akaayin lama dhiira jalaan gubattu jedhani bara Haile Sillaasee yeroo Haile Sillaaseen aangoo irraa bu'ee dargiin dhufu Oromoon cuftinuu kafulaan waan mootummaa beeku Haile Sillaaseen bu'ee dargiin dhufeennaan yabilisoomnee darkadhaanaa ture dhugaa modiiru dhara dhugaanii jaarroti gaafas beektan gaafa Haile Sillaaseen bu'ee dargiin dhufu gammachuu guddaan arganne argattanii jirtan yoo sobuun jiraataniif yoo calliftan malee garaan keessa waan kaleessaa keessaa qabaate malee gammaddanii turtan haa ta'uutii gaafas illee dargii isin bilisoomne jettan irratti waraanni bilisummaa Oromoo bu'uureffame dargii isin bilisoomne jettan irratti qabsoo aansee dargiin badee mootummaa TPLF wayyaanee Tigreen nufennaan dargi kaleessa bilisoomne jettan ammoo kufaa gootanii har'a bilisoomne afaan keenyaan baradne nam keenya taangoo nuu qabate nu fulaa akkasii dhaqqabne Oromoo bulche jettanii harka dhaantan gaafas illee waraanni bilisummaa Oromoo yoo fulaa kana argatees barsiisuu baates gochuu baate akka